Luqqaatu tana muka itti caccabseetan biraa deema. Oromoo Filisxeemiif sagalee taate Walloof sagalee hin taane bara Oromoon ta'e jettuun. Oromoo maalee tokko amma qoyisoomanni hiikkatu amma afaan luugamaatiin hin jira. Galgala siniif hin dhufa. Viidiyoolee siniif hin maxxansa. Xawwalleen godha Oromoo tana maal baashin nagooti. Anumatu Oromoo tana muka itti kokkoobeeyu. Oromoo tana jechuun ko Oromoo of taatee deemuu hin dandeenye. Uummata miliyoona 70 jetti ofii baay'inni ishii inkirdaadha maaloo. Akkuma miliyoona 70 hin jeenaa. Oromoon miliyoona 70 miti. Oromoon miliyoona takka bichaadha. Kuuwwan inkirdaadha. Inkirdaadha hashafoo garbuu keessatti biqilu beektanii? Hashafoo garbuu keessatti biqilu kun hashafoo garbuu keessatti biqilu Oromoo jechuun. Oromoo Israa'eliif sagalee taatee bar Wallaggaa sagalee hin taane Salaalee sagalee hin taane. Oromoo jechuun Filisxeem irra uummata Wallooti warra sagalee hin taane. Kalees eengadda gaafa Filisxeemiif Israa'el wal cafacafassanii gaafa Israa'eliif wal cafacafassanii sheekni illee gadi ba'ee sagalee ta'aa ture uummata Filisxeemiif. Uummata Walloo garuu sagalee ta'uu fi miti waa'ee uummata Wallooti kan abboomaan jiru hin jiru. Uummanni Walloo garuu mar'imaan isaanii hidhatanii afaan soomaa kanaan biyyoon isaan nyaachaa jirti jechuudha. Rasaa isaan dhumaa jiranii jechuudha. Isin nyaattaniiti kan soomaa jirtu. Guyyaa galabbaxamtee ciisaa ooltaa halkan ofitti naqaa bultaa jechuudha. Suni garuu mar'imaan isaa hidhatee Oromummaa isaatiin lafarraa duguuggamaa jira uummanni Walloo. Oromummaa isaatiin lafarraa duguuggamaa jira. Dubartiitu hidhatee bahee tololaa jira bara. Afaan soomaa. Aboo soomanni kunuu sinirraa hin qabbalamu dhugaa. Sinirraa hin qabbalamin. Soomana kanaa waa'ee sinirraa hin fuudhu. Afaan soomaatiin hin soomina. Uummanni akkasitti odoo duguuggamaa jiruyyuu abbaa kanaa jechuun hin didan uummata kanaan. Ani abbootummaa amantaa tanaayyuu bar rabbi naa ani kanaafin bar jala hin deemne abboota amantaa jala deemu ana argitanii beektu muka nuddutti naqan abboota amantaa tan inki jibdii sobdii hin sobdii amaarri bar faannoon amaarri bar abbootiin amaaraa jechuudha. Ho'oo marii qaba barri mariin isaanii kan marraa jiru isaani. Faannoo kan marraa jiru abbootii amantaati bar. Gimbaaruun baloo jedhee dhiira kan wanti ta'u bakka wanti ማለት እንደዛ ነው tantiin shuuxii bakkuma argamnetti argamte yaabbee. Har'a uummanni kuni rasaasa miti kan uummanni kuni barri timaatii miti kan itti darbamaa jiru. Daabboo miti kan itti darbamaa jiru. Rasaasatu itti darbamaa jira. Rasaasa ibiddaan mar'imaan isaa hidhatee ibiddaan gubachaa jira. Mucaan amma kaleessa du'e sun mucaan amma lola uummata Walloo irratti kaleessa wareegame suni mucaa waggaa 15 hin guunneedha kan kaleessa wareegame sun. Daa'ima waggaa 15 hin guunnetuyyuu mar'imaan isaa hidhatee ibiddisa nyaate. Kun itti nagaama obbo Oromoo tanatti. Hoo kana dubbanne amma rakkoo dantaa amantaa ittiin qabu affeelaa nyaadha amantaa sinnaan namni naaf hin kennu ani halaan itti amanu nan beeka hin aganu amma dhuftee na dubbiste bara waa'ee ijoollee Walloo taaphaaf godhaa uummata kadhattu dhaloota kadhaa ilaa rabbi sin hin baasin ibboo maali uummanni Oromoo kana uummata akkamitti uumame mee uummata Oromoo kana mee akkamittiin isaan uume waa'ee. Mee uummanni odoo sabni isaa irraa du'aa jiru zim jedhee hin garboomte moo hin bilisoomte Oromoon tuni. Hin bilisoomtanii ijoo. Hin bilisoomtan jechuuf hin bilisoomne kin uummanni dhumaa jira. Hin garboomtan jechuuf immoo yoo ani akkaatuma nama wallaalchisa bar. Akkamitti Walloon sagalee uummata Oromooti irraa dhabdi. Akkamitti Walloon isin abbummaa isin irraa dhabdi. Manni kun immoo Oromummaa isaaniitiin duguuggamaa jiru bar. Oromummaa isaaniitiin lafarraa cafacafamaa jiru. Humna sadiin. Faannoo minishaa liyyuu haayilii kanaan duguuggamaa jiran lafarraa. Hawaasni waan beekne. Hawaasni useetuma lafa sii qotatee too buluu jechuudha. Gaafa dhukkee irraa kaastee Gondor ittiin gashitee yookaan immoo akka Mammad Gaadaafii san eenyu Mammad Gaadaafii dhamoonni mootummaan biyya Liiviyaa mootummaa biyya Liiviyaa uummata ajjeese beektu kana uummata isaaniitu ajjeese bara. Uummata itti bahee mootummaa cafacafee ajjeese yookaan biyyiin kan akkasittiin cafacafanii ajjeesan yookaan immoo Gondor ittiin galfatan morma isaa muranii akka ijoollee Oromoodha morma muranii galaniisan. Akkasitti galtuu siniin isii xaatoo laala rabbuu siniin bilisoomsine. Uummata namni yoo du'u kolfu bara Oromoon tun jechuun. Nagartanii miti akka ilaalama mootummaa akka ilaalama mootummaa galfate. Taanu arraba tanarraa dabalataa hoggaa takkaan booda faanoof 4 kiiloo hin galti. Nagumaa meeqame? Nagaan qabu ani. Inshallah mallee nagaan ta'e.
galata garuu uummata walloo dhugaadha. Uummata wallooti sagalee ta'uun gaariidha. Nu malee homaan qabanii garuu amantaa keessaa bahe amantaan ta'uun ishii. Amantaan tokko maaliif usan warri hawaasni kee baay'ee si jaalata waan taateef amantaa tokko ammaan waslaata amantaa tokko abbootiin amantaa maaliif sagalee ta'an uummata kana abbootiin amantaa maaliif hin dubbanne soomana afaanii qabaa soomana hin cabsisiisin abbootiin amantaa maaliif waa'ee uummata kanaa hin dubbanne maaliif uummata wallooti hin dubbanne uummanni kun bara soomanaan du'aa jira garaasaa duwwaa duguuggamaa jira maa usan maazim jedhan Ani amantaa kana dhaqee sabaasan jiru. Kaleessa Filisteemiif sagalee ta'an tulle. Kaleessa Israa'el sagalee ta'an turre. Profaayilii bandiraa Israa'el godhatanii itoo asirratti goraanja kaasan turre. Filisteemi bandiraa Filisteem godhatanii Filisteem dilla Filisteem jechaan turre. Saniifis yoo ta'an kanaaf ta'anii maal rakkoo maal qabaree saniifis ta'u. Maan taane maa sanama maan taane maazim jedhan. Yoo ta'an saniifis maal qabu. Maalumaaf uummata kanaa hin taane maaliif waa'ee uummata kanaa dubbanne maaliif uummata kanaa uummata Filisxeem illee yoo dhaggeeffadhu namummaa fi namaa ta'anii kunis uummata keenya uummata Oromooti uummata dhumaa jiru kanaafis ta'uun dirqama garuu sanii maa taatan jechuun hin qabamu gaafa waan san dubbatte hawaasa sirrifata waan taateef Filisxeemisitti yaadama Oromoo wallooti sitti yaanasi intaloon bayyaan qabu Filisxeemisitti yaadama Oromoo wallooti sitti yaadama Ati mi'aani maraane dhugaa jirtuun dubbadhe maate nama jette Filisxeemisitti yaasamo Oromoo wallooti taatee shama sagalee taatee Oromoo wallooti taatanii taa'aa jirtu deeggaraa jirtu uummata kan dura namni dhaggeeffadhu gadi bahee uummata wallooti sagalee taa'aa jiru nu buda dhaggeeffadhu namni takka hin taane uskuti baqara uskuti namni takka uummata wallooti hin taane raayyaa bicha akkaleessa maxxanse zin balbannaati raayyaa bicha akkaleessa maxxanse irra jirra bar sooshaal miidiyaa waslaata ustaaz raayyaa bicha akkaleessa waa'ee uummata wallooti maxxanse soomana afaanii nan baasin qullu horii gaafa hin qabne na dhaggeeffadhu sitti natti meeshi dhaggeeffadhu dil jettee ciiftee tanteetu nu garaan nuti beelaa garaan gaggargalteetiin waan agartee fi guurtee bishaanii fi lukkuun garaaf guutteetiin natti haasotti dhaggeeffadhu sitti hima. Badasi anis soomanarra jira saree anis gara duwwaan jira waslaata. Gara duwwaa maal jirta buskutaa fi kubsii waan adda addaatiin daabboon garaaf guutteeti. Bagan nyaadhe rekeetiin nyaadhe xannee nyaadhu. Gabri'eeli xoomarra jira anillee afaan xoomatiin hin jira waan ta'e ni qaajee. Ati hattee nyaataani hatu hin beeku akkatti nyaadhu hin beeku kanatu nu rakkise. Hatanii nyaachuun hirummaa dhabar hatanii nyaachuun beekumsa kan hin beekne hattee nyaattu bar saree. Faadha bunni inshallah. Leeba. Mee namni beektanii hatanii nyaattan mee zaloo jiraattan kottaa seenaa. Amiin jetti shamarran hundisii warri garaa nyaatee nyaadhes immoo. Warra guban. Taadhattee nyaatte tun kumtaala jaarraa jalaa murtii bar. Hatanii nyaachuun uyyuu baraantee barsinixxaale akkoo no. Abdaan tokko jala kana hatanii nyaachuun uyyuu barii beekumsa. Oduma taatee nyaadha jettuu dubachitti canaabbastu arabni sirra geechee morma sirraa kutti. Ati amma mee daqiiqaa wayitaattu sakandii meeqa sigaa daqiiqaa meeqa sigaa. Sakandii nu nangeessa sakandii gurbaa koottati kana jala deemetoo waan taane qaajaa kun afaan soomati maa qaajaa loggomama. Ani sakandii dhanatti fitu maal daqiiqaan sakandii lama nageessanii hatadhee bahuudhaaf maalan eegama nan qofuramu. Dhiiras haa ta'u ani. Dhiiras haa ta'u dhalas haa ta'u kallattii kamiinuyyuu. Dhiirris kan dhugaan jaallate kan miidhamu ni jira. Kan shamarran bichaa miti bar dhiirris kan dhugaan jaallate kan miidhamu ni jira. Dubartiinis kan dhugaan jaallate ni miidhamu. Kan sobaan seene ni miidhamu jechuudha. Kana wal miinee onnee walii madeessinee onnee walii rarraafnee onnee walii deebinee akka dubartii biroo hin jaalanne akka dhiira biroo hin jaalanne wal goonee wal bira deemu maa barbaachise kanuma malee ani hin sookee rakkoo hin qabu. Haadha faatee wayii si gaafa irra baay'ee dhiirti teenya hogguu dhalaa kadhattu jaalala. Baratanii bara akka fudhatu goona maal kaameraa mana keessa jira warra taate. Inni bara kaameraa. Kadhattullee numa harkatti. Akka hantuuta waliin sibsibee waliin mana galanii beekan jedhudha. Maaliif hin harkanne dhiira? Dhiirti ni milkooti dhalaan maaliif hin Barii manni madadeen kaameraa dabar.
dhiiruma ta'e yeroo ammaa kana jirtu Nabukkee dhayyoo sanoo kasa. habiibtii kiyya ati assalaamu alaikum jettee itti dhiyaatte itti haasofte taanaan maqaa qara hin jijjiirre yoo maqaan isaa Abdallaa Muhammad ta'e best of king of king waadaa siseena hinatti waa qalbii si yaadde san nagaafadhu obboleessi kee boona sirri wallahi hinatti best jinnii lij jijjiirate maqaa maal balaan situ assalaamu alaikum jedhee dhaqee keessaa akkana si jaaladha yeroo dheeraa jaalala keetiin miidhamaa ture jedhee itti uffanni see kun sabni sanitti uftanna jedhe kaqara maqaan naggeellee amma kaa jiraati nageessoo yoo yarsili maali hamtuudha ganni xiyyatiin beektu king of Minnesota king of Colorado wanni inni jedhee hin jijjiiranne hin jiru balaan maali situ jaalala Nyaata jedhee harka narraa situ baraaranii. jedhee onne tan ta'e arge waan osoo siin kenne dhaqee yoo attemu amma Yaa shamarran keenya ani barayyee inni karaa dhufee itti kilaasii ati dhiyaate keessatti haajaasa ta'u dargaggeessa haa ta'u hiyyeessa haa ta'u duleessa haa ta'u inni dhufee itti dhiyaate jaalala kan keetiin yeroo hedduu akkasis tasa qaayyamaa ture waan akkana kana ture waan akkana kana ture inni jennaaniini Gizee wayyaa miiccuna keessi keessa. onneen isaanii shamarran keenya hin danda'an hattu Ani kushiinaa okkee jedhanii hin binjiranii hin okkee jedhanii inni kiyya laallu kota akka irratti deebi'aa jiru kota akka irratti maal akka ta'e miidiyaa fayyadamna Fooloo sinatti naan jechuun daarii burbaana nama maal akka ta'e beekuu hin dandeenyu jechuudha dhiirri kan namarra caala dubartii yeroo wayii jechuudha hiriyyama galtooti barboona ani kana natu Hiriyyama ani kiyya kana jechuudha. natu ani kana natu mucayyoo jaalatte isa sanis immoo kan naachisisu dirqiidha malee otoo mana keessa midhaan jiraate nan deemu amma kana keessa achi maal goote sitti fakkaate mana kana an keessa jaaladde kan mana jaarti kan jiru qunqulaalii fi dhugaa siin jedha rabbiin kun ramadaan kana narra gaadha mucaan sun ka porofaayilii isaa dhiqate waggaa tokko yeroo ammaa kana yeroo soomaa kana guruppii baay'ee liibii mootu jira liibii moo keessa akkasuma waliin qoosaa waliin turre guyyaa takka liibii porofaayilii hin jiratin gaafa siin si jaaladha jettee irraa achi kutee porofaayilii jijjiirate killee nyaachuu gaafa siin si jaaladha jettee killee irraa nyaachuu barbaadde lukkuu porofaayilii jijjiirate maqaa jijjiirate haasaa inni haasa'u laal leqeq hin jiraa miti killee natu barboona killee bargarrii fidanii shamarran keenya dhugamaanuu yoo jaalachuu baatanuyyuu muudiin iskuti qabata agaye killee muudii fi qabatti dhiibbate killee fi sirriidha jibni shamarran ijoolleen gaaddisa gisee obdeetiin gisee jaalatu killee fi jirte haa jibni ta'u hidhanii maafoo keeyyattu jirti jaalala inni sun keessatti rakkoo miti haa ta'u kana alatti mana kana hin muudii jiru fokkattuu nyaanni qabatti kana dhiirri mana keenya yeroo himaati jaalala keessatti jaalala Misaan yeroo mana waa'ee himaati jaalalaa jedhamee muudii fokkattuu muudii hin amma bareenye gisee isa soomanaa qabate kana amma keessa amma Isnaatti rakkadha malee garbu gisee gaaratti. soomni hin jirre nan nyaadha quraanii sanis nan nyaadha rakkoon jibni sin nyaadha amma garuu hin nyaadhu kan kuu sooma amiin amiin haleluuyaa waan ta'eef amiin amiin amma garuu amiin baay'ee rakkadha amma warra daakuudhaaf onneen warra onnee nama fudhatee deemu warra kiisa nama onnee nama seenee onnee nama baqasee deemee hin jedhu amiin jedhi sareetii jedhi amma tallaa gara arabaa araftii galfateera amma homaa natu natellee daakuu nata malee waan fudhatee deemee namatti hin Harcee bichaa boonu nata. rabbiin mulluqu isaan haa godhu. amiin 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 haleluuyaa amiin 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 bakka jiru paastaa rabbi isa haa godhu amiin wallahi sirraan dalaga Kanaan inni ganaa raanulee harkaloo rabbitti haa godhu. ati asidii sana irratti daffaataa hundi isii tama inni miidhe san itti haa fakkaattu jedhu ijoollee jirtu kana hundaaf ooloo naa godhi dhungoo sii kenna dhageette dhungoo siif hin kenna dabbiitti amma ijoollee jirtu ooloo mataas Wallahi aamin akka jira aamin akka jira bara keenya jira warra gubate wallahi ni gubatanii. rakkoo fooloo qaba kun sareen karaasa keessa san baasanii fooluma kana bakka deemee Namticha dingaa'e. akka deemu qabneetu bara buisiin jaallatti arga biisiidha. Barbiisii miti ni ciisa kan hangasuma istiitti godhuufi. Ani amma samoona kana rakkadhe hannatti beekta amma samoona kana baay'ee rakkachaa amiin jira haleluuyaa amiin iyyata waggaa manfasa amiin hunduma keenya ramadaana kana keessa kushinuma madami fooyyessina qadaa goone qalbii waan hafte hafte wallahi nama onneen isaa miidhame bicha jala kana walga'e wallahi amiin mana kiyyaatun tartiiba deemsisaa dhaqqana wayyaa hojjette rabbi dhageeffadha ani kana numa beeku beekta wallahi dhageeffadha urga gaafa ganni wal baradheetti anaa qalbiin tun waa fuudhi naan jette boo namni namatti wajjin oolu gara Addunyaa tanarraa Abee boonaa kichuu yaani waajjira jaalalatti ani jaalala hidha murtiitu waatiin itti kanna. ati fooluu hojjatati Waan akka jaalalaa sodaadhu dhukkuba sodaadhu hangan jaalala sodaadhu. Dhukkuba ollaan sin gaafate wayyoo itee jee namni siif hin beekne namatti himachuu sodaattu
خنا مثلا بربادو نمني سالغلا غلا سيلاله دكوبا كو باخا اونلاين سنغافني بدكوبا بدابر نمني جالتي بيقو والله Angkan habar wala sabay yatta mikot atille ya rabbi ya tokkol le kono jaati somaya tokko jala kana jira mujatti jalate akamane kana balatti inni kono sareti ya mandar ke sabi gabula ya rabbi ki atindan de tahan tu waan garaatenya waan karsitenya jara duga bana wala jara duga wala